ገለተ ማርያም ዱበዳ ዱብሬ ሃደኩ ንዋመዳ አካባ ኤፍሬም ነብሲ turtan akka geessanii akka soosbaga ayyaana Itoophiyaa jaan kabajamee oolu guyyaa har'aatiin isiniin gahe isiniin jedha. Ishee kallattumaan gara walaloo kiyyaatittiin deema. Maqaa abbaa kan ilmaan hafuura qulqulluu sadaa waaqa tokko amiin. Maqaa abbaa kan ilmaan hafuura qulqulluu sadaa waaqa tokko amiin. Maqaa abbaa kan ilmaan hafuura qulqulluu sadaa waaqa tokko amiin. Waaqayyoon naa gargaaru. Qomoo koo qulleesseedha mata duree walaloo kiyyaa. Jalqaba si eebbisee waaqayyoon hin dursee fayyina keenyaa fi qomoo kee qulleessee fayyina keenyaa fi qomoo kee qulleessee sirraa argamee ifni biyya lafaa kan si hin beekne oolmaa kee cufaa kan si hin beekne oolmaa kee cufaa karaan cufamee nutti cubbuu addaaminii karaa kee banamee nuuf ta'e dhiifamni karaa kee banamee nuuf ta'e dhiifamni waadaa haraaraa taatii kan namaaf kadhattu ulfinni kee guddaadha aduurraa harka torba iftu ulfinni kee guddaadha aduurraa harka torba iftu mirga irma kee jirtaa uffata warqee miidhagdee biddeenni jireenya lubbuu kan sirraa maddee biddeenni jireenya lubbuu kan sirraa maddee maqaa kee ni faarfannaa maqaa kee faarfatee mootichi daawiti kan sirraa dhalatu fayyisaa addunyaati kan sirraa dhalatu fayyisaa addunyaati firii ishii xiqqoo addaamin kan taate haadha jaalalaa taati gugee koo gammadii jaalalaati gugee koo gammadii qulqullinni kee guddaa uumamaa olati galata siilaannaa waaqayyoodha gaditti galata siilaannaa waaqayyoodha gaditti ergamaa jireenyaa abdii kan taate fayyina addaamii fi firii nuuf hafte fayyisna addaamii fi firii nuuf hafte lapheen koo si jaalataa garaan koo si nobsu galataan si faarsaa diinni koo haa callisu galataan si faarsaa diinni koo haa callisu. Amiin. Amii walaloon tiyallee xiqqishuma tana waan carraa naa kennitaniif galatooma.